الحمد لله، والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وأصحابه ومن والاه. أما بعد، أيها الصائمون والصائمات، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. يا أمة إسلامة، warri soomana qabdan ka dhiiraa ka dubartii hundumti keessanuu, nageenya Rabbii bakka jirtan irratti isinirra haa jiraatu. ولنعلم، haa beeknu, yaa ummata Islaamaa, yaa warra soomana qabdan kan dhiiraa kan dubartii, maasha Allah, Rabbi soomana keenya nurraa haa qeebalu jechaa, beekuun keenya barbaachisaadha. Jannanni Rabbii sinqiidhaan malee hin seenamu. Sinqii barbaada. Jannata seenuun sinqii yookiin galaa bareedaa barbaada. Irra ol aanaan galaa yookiin irra ol aanaan sinqii kan jannata Rabbii nama naqu taqwaa yookaahuu sodaa Rabbiiti. ولباس التقوى ذلك خير, akkana jaa Rabbiin Qur'aana keessatti. Egaa waan nuti sodaa Rabbii ittiin argannu, carraa sababaa isaatiin sodaa Rabbii nuti ittiin argannu keessaa sadarkaa olaanaatti kan jiru, waan sababaa sodaa ittiin argannu yookaan kan sababaa isaatiin sodaa argannuun irraa sadarkaa olaanaa irratti cibaadaa irraa wanni jiru الصيام, soomana baatii Ramadaan soomanuudha. Akkuma Rabbiin Quraana keessatti dubbatu: يا أيها الذين آمنوا كتب عليكم الصيام كما كتب على الذين من قبلكم لعلكم تتقون. Yaa ummata Muhammad, akkuma ummata ammaan duraa irratti soomana dirqama goon, isin ummata Muhammad irratti soomanuu, soomuu dirqama goon, لعلكم تتقون, akka isin Rabbii keessan sodaattaniif jecha. Maarree soomanni sababaa taqwaa Rabbii ittiin, sodaa Rabbii ittiin argan. Irra ol aanaan waan soomanni karaa godhameefiif, irra ol aanaa waan Rabbiin dirqama soomannu irratti dirqama godheefi sodaa isaati. Akka nuti sodaa isaa argannuuf, taqwaa isaa akka argannuuf jecha Rabbiin baatii Ramadaan soomanuu nurratti dirqama godhe. Ajliin sababaan jabaan baatii kana soomanuun nurratti dirqama godhameef akka nuti sodaa Rabbii argannuufi jechaadha. Kanumaafuu haalaan waan kana hubachuu danda'uu qabnu. Ibaadaan soomana je'amu kun karaa Rabbii keenya itti sodaannuuf carraa guddaadha. هذه العبادة يسلك المسلم مسلكا عظيما وسبيلا مباركا. Namni baatii Ramadaan soomanu karaa barakaa qabu seene, karaa ittiin sodaa Rabbii argatu imaluu jalqabee jira jechaadha. ولنقف قليلا, mee waa xiqqishoo dhaabbannee haa laallu, soomanni akkamitti sodaa Rabbii nuu fidaa jennee waa xiqqoo dhaabannee haa laallu, obboleeyyan Islaamaa. ويتزود من خلاله بزاد التقوى. Namni soomana soomanu sinqii yookaahuu galaa taqwaa Rabbii jedhamu kana akkamitti argachuu danda'a? Soomanni akkamitti sinqii sodaa Rabbii jedhamu kana nu argamsiisuu danda'a yoo jennu, fakkeenyaaf, المسلم على مدار العام, namni muslimaa tokko amata guutuu, amata guutuu waa guyyaa nyaatuu fi waa guyyaa dhuguu aadaa godhatee, way nyaataa way dhugaa, ganama guyyaa waa nyaatee waa dhuga. Akkasuma اعتاد على أنواع من المشروبات, wantoota sharaaba garaagaraa dhuguu aadaa godhatee dhuga ilmi namaa kun guyyaa keessatti jechaadha. لكن هذه المألوفات, haa ta'u garuu wanni nuti dhuguu isii barannee aadaa godhannee fi ganama nyaatu guyyaa nyaatu aadaa godhanne, ما إن يدخل عليه شهر رمضان إلا ويتركها. Namuu, namni muslimaa, hoggaa baatiin Ramadaan, yeroo baatiin Ramadaan seene, waan duraan nyaatuu barate san, yeroo duraan nyaatuu itti barate san, waan dhuguu baratee fi yeroo itti dhuguu barate san nyaatuu fi dhuguu dhiisee, nyaataaf dhugaatii fi akkasuma waan soomana namaa balleessu hundarraayyuu of qabaa jechuudha. Maaliif namni kun dhiise? Wanni guyyaa nyaachuu dhiiseef, wanni guyyaa dhuguu dhiiseef, faxara ganamaa Laaqana guyyaa wanni namni dhiiseef, namni muslimaa ka soomanu, illaa linayli thawaabillaahi tabaaraka wa ta'aalaa, thawaaba galata guddaa Rabbii ol aanaa ta'e irraa argachuudhaaf. Maarree galata Rabbi irraa argatuuf jecha faxaruu dhabuun, guyyaa laaqana nyaatuu dhabuun, waan yeroo biroo dhugnu, buna garaagaraa, sharaaba adda addaa, bishaan, waan duraan dhugu namni dhuguu dhiisuuni waan birootiifii miti, sodaa Rabbii argatuuf. Wahaadhii hiya taqwaa. Maarree Rabbiif jecha waan duraan nyaatu dhiisuun, waan duraan dhugu dhiisuun, yeroo duraan nyaatuu fi yeroo duraan itti dhugu san nyaatuu dhabee dhiisuun kun taqwaa Rabbii je'ama jechaadha. Fatajidu saa'im, yaa nama waa argu ni garta, amma nama soomana qabu nyaataaf dhugaatii odoo fuuldura ifiitti ilaalee arguu ka irraa if qabu, kan nyaachuu dhiisu, walaw kaana waxdahu, osoo kophaa jiraatellee, waan silaa qalbiin isaa nyaatuu feetu, dhuguu feetu san hin nyaatu, hin dhugu jechaadha. Ka namni tokko isa arguutti hin jirre waan kana nyaatuu dhaba jechuudha. Kun hundinuu cibaadaa Rabbiitiif jecha, Rabbii isaa gabbaruuf jecha. Maarree soomanni sababaa taqwaa isaa ta'ee jira. Namichi kun gaafa Rabbii jecha nyaachuu dhabee, Rabbii jecha dhuguu dhiisee of qabee oolu kana taqwaa Rabbii argate jedhama. فهذا الذي يحصل من المسلم في نهار رمضان. Nama Ramadaana irraa isa kanaatu argama. Nyaataaf dhugaatii irraa of dhorguu, waan nama fursiisu irraa of dhorguutu irraa argama jecha baatii Ramadaan guyyaa keessatti. ينبغي أن ينميه. Waan baatii Ramadaan keessa argate gaa namni muslimaa waan Rabbiin dhoorgerraa if qabuu aadaa godhate kana, baatii Ramadaanaa keessatti yeroma hundaahuu waan Rabbiin dhoorgerraa of qabuu aadaa godhachuu, asumaan itti fufuu, taqwaasan kan itti fufiinsa qabu taasisuu danda'uu qaba jechuu isin yaadachiise, ofillee yaadachiisa. والله أعلم، وصلى الله على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.